Mala ergamuu dhabuun mala gargaaruu mala gargaaruu dhabuun mala suni shayxaani dogoggorsuun mala garuu haadha garatti nama baattee duudatti si baattee ficcaan sirraa dhiiqxee si guddiftee bakka irra jirtu kanaan si geette namni haadha ofii jibbuu hin jiru isinii gale. Haati waan itti tilmaamamtu hin qabdu haadha. Amantiin teennayyuu ustaaza nu bira jira kaa ustaaza bira achi hin tarkaanfannu illee darasaa xixiqqoo haadha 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 eenyuun firoonfadhaa jennaani nagaa waraabni sanatti abuu sahaabaan tokko nabii kenna gaafannaan jedhan kan ustaaz Hamzaa afaan tiiman dhaga'een qaraane ustaaz Hamzaa immoo waa'ee amantii kanatti bada qabu gannaman dhiisu. Ahmad keef haalak eenyu firoonfadhu jennaan addunyaa kanarra haadha teetii jedheen itti aanee hoo jennaan haadha teetii jedheen itti aanee hoo jennaan haadha teetii jedheen itti aanee hoo jennaan abbaa keetii jedheen hagana kabajaa qabdu jechuudha. Darajaa sadiin abbaa caalti haati. Haati warqii haati utubaa jiruuf jireenya addunyaa kana wanti akka haadhaa hin jiru. Haati xumurtaa yoo hin jette wanti akka hongooftuun takka hin jirtu ni galee. Kanaaf obboleewwan kiyya warri haadha hin qabne haadha hin qabne haadha tana yoo gargaartan keeyriin ati haadha tana gargaartu haadha teetii qabrii keessatti dhayxa. Qabrii dhiphina qabrii san cinqii qabrii san irraa siisiti. Warri haadha qabdu mootuu haadha tee umrii sii dheeressiti. Yoo dhukkubsatte sii fayyiti. Isuma dhugaa rabbi isinitti hima. Ani akka nama tokkootitti ramadaana waggaa kanaa jechuudha. Ramadaana waggaa kanaa itti dawwalee jechuudha. Isa dhugaa rabbi isinitti mara wallahi itti dawwalee viidiyoo illee argitanii feesbuukii jala jira. Harmee tiyya sooma kanaaf meeqa si erguu jennaani 40,000 si erguu jedhee itti dawwale. Wallahi ramadaana gaafa seenu galgala. Lakkii jette ani mana kiraa dadhabe qabeenya kiyya keessaa na baaftee mana naa bitii naan jette. Wallahi 1 million wayin mana. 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 Wamma hiriyoonni kiyya guutuun isaanii ispoonsara bitatanii Kanaadaa deeman na bira. Warri yoo ta'u wajjin dorgomee mallaqa walii qabadha jechuudha. Itti walii qabadha jechuudha. Itti mallaqa walii qabadha jechuudha. Itti mana kiraa keessa jirti. Natti haafu jedhee lubbuu kiyya qaqqabee akka Mubaarak faa suuqii banachuun osoo natti amaaru osoo akka rammee faa gitaara bitachuun natti amaaru konkolaataa bitachuun natti amaaru ispoonsara bitachuun natti amaaru akka nama kamiitu wallaahi jechuudha. Isinitti hudhaa miti viidiyoon hin jira argitanii mana biteef jechuudha. Baran ammootu namuma baga geette jedhuun dhabe bara kana jechuudha. Maaliif isin narraa deemte ganda akira jirti. Soomanni gizee ga'u dheekadda jechuudha. 40,000 ni jedheefsan maqaa isiitiin 30,000 masjiida wayii rakkane jennaan mana balbala biteef isinitti hudhaa dhufiimi kanallee. 10,000tu irraa hafe. 10,000 sana haadha hin beekne online irratti argeetiniin nama hin beekne dubartii haadha hin beekne wayii feesbuuk irratti erge jechuudha. 40 sana ofirraa kafale. 40 waggaa kana isiif ni jedhe jechuudha. Ammallee an harmee keenya kana maallaqa hin qabu $100 hin ergaaf. Hin qabu kunoo namni giifti illee naa kennu dhiise Oromoon kun illee na jibbe. $100 takkitti wayii lafaa qaba ansanin ergaaf akka mataa kiyyaatitti. Giiftii makiinaa diimtuu bitti doolaarri sun asitti makiinaa diimtuu bittee isii 30 ta'urra $100 boru ganama ergee fi risiitii asirratti isinii agarsiisa. Yoo feetan amma erguu danda'a warra hawaalatiin mobile bankingiin jechuudha. Kanaaf numarra haa eegallu nama qofa gaafatu osoo hin taane an amma $100 wallaahi hin ergaaf. Yoo barbaadan amma dawwalee ijoollee hiriyoota ergisiisuu danda'a. Yoo kan gisee asirraa gabbuu ergee ganama risiitii isinii fiduu danda'a hin ergaaf. Mubee ati hoo maal ergitaa? Ibro ati hoo? Makii ati hoo? Rammee ati hoo? Sheetichi kenna burqaan siraa kalee galgalaayyuu ergaa ture diyaasboora ammallee irra deebi'ee erguu danda'a. Ustaaza isin hoo? Darasaan haga yoomii sadaqa moggaa moggaafatti. Kiisallee baasuun isinitti haa baru. Meeqa ergitan? Namni kumaanu dhageeffataa jirtan kunoo uf qabaa isinii galee. Kanaaf ofirraa eegallaa walirraa eegallaa ustaaza irraa eegallee hundi keessan waan harmee keenya kiisa keessanii baaftanii gargaaruu barbaadan nutti hima. Warri as jala jirtan namni kumaa kunillee uf qaba. Gizee hunda nu isinuma kadhachuu saalfanne kiisa keenya irraa homa nyaannu irraa erginee kaane isinillee nu gargaartanii jechuun. Let's go. Laali asii 200 narra qaba 200. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Rabbi isinirraa haa Waan jaalatu. kaan jechuu fadha jara keenya. Wallaahi Jira. wabillaahi asli waan godhamuu qabu goote rabbi ummaa ta'e jannataa kennu. Namni waa godhu wallaahi waan bareedaa dalai Amiin amiin. Hamza du'aa jedhan xiqqoo dheeres. Amiin. Wallaahi rabbi jannata ummaa ta'e sanii haa kennu rammee fi aslillee. Amma rabbi caffee jannataa ta'e sanii haa teessisu wallaahi. Amiin. Amiin amiin. Qalbii teessanii bareed nama nama qalbiin bareedduu haadha jaalataa beekaa wallaahi. Abu rabbi jannata haa kennuuf wallaahi obboleeyyan. Yoo lubbuun jirtu please yoo dandeessanii harmee teessan bira dhaquu dandeessanii waan goota wallaaltan gaggodhaa miila seerraa dhiqaa dhugaa rabbi. Haadha jechuun addunyaa jechuudha. Wallaahi. Wallaahi haadha jechuun addunyaa jechuudha. Addunyaa jala fiigdu tana hunda isiitu caala. Wanni gartee duba obboleessi keenya isinii dhaame harmeen tiyyataniin gartee akkasi jaaladhu sanii fi harmeen irra dhukkubsattu tunis takkumaa beekaa jechuudha. Mucaan xiqqaan isin asi gartan kuni daa'imni kuni har'aan tana wanni asii waliin dhufneef jara keenya baga nuu dhuftan hin deeminaa. Kheyriin isin haa barbaaddu mee nu jalaan deeminaa. Wanni nuti akkasii haasa'u turre rammee fi mubaarak wal lolanii isin jiru nuti. Nuti prankii gartee akka namni nu dhufuuf akkas godhuu ture. Obboleeyyan keenya jaalalaan jidduu jira. Ibroon gartee sagalee waraabee isin jiru. Burqaan sagalee harkaa qabu isin jiru. Kheyritti isin yaamu jira jara keenya. Digallee. Tanaaf yoo dandeessan rabbii keessaniinin isin qaba yoo dandeessan waa nuu godhuu yoo dadhabdan ta'aati mana kana tap tap nuu godhaa. Insha Allah arraan tana waan obboleeyyan keenya godhan waliin laaluuf jira. Kuno Mas'uudii obboleessi keenya ka haati ka haati ka haati ka haati Naafii teenna maarree teenna akkas akkas bakka waan baay'ee haasofne isinii galee sorry yeroo takkaaf qoya. እና gaafa kaanii sheerriyaa gammadaa faa ustaazotiin hedduun asliin naafii koottu kadiif koottu jedhanii afuina lillaa jedhaa jedhanii malee ummata asirraa lallabdan kana hunda keessan koottati oofii godha isinillee anaaf naafin isin waamte anaaf balleessitan anaaf nama sanis arrabsitan anaaf ganda sanis arrabsitan kootta afuina lillaa jedhaa isin jette hin jenne ijoolleen harargee yoo kadee koottati afuina lillaa jedhaa ummata kana oofii wal gaafadhaa jedhanii hin jenne nama jala hin deemina uf tahee jiraata arsillee yoo ta'e kutaa kamiin yoo ta'e uf tahaati jiraadha. Nama abbaan fedhee wal lole araarsuun eeteen aadaa keenya garuu mootuyyuu uu ebaluu kenna maaliif akkas jetteen maaliif yoo isin tuqanis kallattii ofirraa deebistanii tokkotu jira. Kallattiin ofirraa deebistanii bakka jechi kumaaf jechi takka baqiin hin jirti. Sammuu bareedaa qabaanna. Dhugaa rabbi dubbachuudha. Jechoota kuma jedhanii mammaaksa tokkichaan jecha kuma san namni itti caffise godhuu dandeessa ofirraa. Lammata mootuyyuu namni baay'ee yoo wace yoo jalaa cal'ifte maaltu dhufa? Tuffii waan tuffii jedhamu san argisiista jechuudha si jalaa miti. Ganaa anis akkasii anas akkana ani jabaa. Jabaa kee ta'uu san immoo gochaan argisiisa as baasiti afaaniin hin lallabin. Miidiyaa kanarra sadarkaa tokkoffaan ka jiru ijoollee asitti lallabaan. Ebaluu kiyyaa asitti yoo warqii akkana akkana kennuun si keessatti warqii ta'uu kee deemanii si filatan hunda keessa. Garuu warqummaa keessan gochaan agarsiisa. Dubartiin arsii kennuu dubartiin arsii haadhiriin tarkaanfatti. Dhugaa rabbii